Salaamtaan daganne, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ni eeggata diinsaa hin beeku rabbiin takkaa hadiyyoomsee duraa dhalaaqame osoo eegumsatiin namarra lakkise. Tan ammoo fakkeenya ajaa'iba rabbiin hojiin nu barsiise. Tan ammoo barana rabbiin jecha isaa hojiin nu barsiise. Ni beeka namoota warri diin hordofu yoo ni yaadachiise. Fakkeenyaaf Shee Abaluu zabana hedduudha as keessa taa'uudhaan hawaasa barsiise, haala mijeessee fi rabbiin qooda isaa biyyatti deebise. Alhamdulillahi, qubsuma ajaa'ibaa Finfinnee qubsiise. Akkasumatti illee darsaa Naayiroobii lafa yoom lakkise, hambiraa fidate. Rabbiin gabricha isaa biyyatti leenjise, tuffiidhaa fi miti isaan lachuu maqaa adabaa fi dhiise. Dhuguma waan isaa ofumaaf eeggata, abbaa fedha rabbiin ogummaa isaatiin diin kanaaf filata, kan fedhe fidata, kun mirga isaatiin eenyu isa gaafata? Barataa qopheessee warra diin barsiisu ofiitti godhata. Tanaa tana jidduu nama diin baratu rabbii qananiise. Haa ta'uuti garuu dhiyoo jiraatteedha fayyama isaa malee mala firra keeysee barachuu hin dandeessu dhuftee harma teessee. Kanaaf rabbi kadhu yaa kan harma dhufuu isatti ulfeesse, si fida gaaf tokko hayyama isaatiin rabbiin siif laaffisee. Hagasuu kajeeli, hawwi waan gaggaarii shiran tatin teeyse. Atis hin dhaadatin, kan barachaa jiru rabbiin sii laaffisee. Tana yoo wallaalte rabbiin kaan fidata asii si gabbaasee. Tana yoo wallaalte rabbiin kaan fidata asii si gabbaasee. Mee waan kana dhiisi. Namatiin barsiisuu guddisuu dadhabdu garuu xiqqeessini, nama waa hojjetu deeggaruu dadhabdu garuu arrabsini. Yoo beekte barsiisii, ganda keessa teessee mataa kan kee dhaaftee of hin odeessini. Yoo hin beekne booniin kootuutii gajjaa'ii baradhu, diinii kee of hin guddisini. Yaa nama baay'inaan afaan koo dubbatu, mee waan kana dhiisi. Komataa. Kan nama hojjetu arrabsuuf komatu ofiisaatiif taa'ee hin baratu yookaan hin barsiisu, dhufee hojiin isaa kome ciqilee irra taa'ee waa hunda keessatti ofii qulqulleessee akka waan jannanni isaaf mirkanaa'ee, akka waan maleekaa hojii hamtuuf toltuu namaa barreessitu irraa bakka bu'ee lubbuu isaa lakkisee waa hunda keessatti hanqinuma namaa odeessa lakkaa'ee, warra waan gaggaarii hojjetu maraa'uu ajandaa godhatee irratti ol ba'ee maqa balleessii fi arraba xuraawaan ajaa nama diba afaaniin albee faarsuu dadhabullee, mee maal qaba osoo afaan hin caljee? Inni sheeyxaanaami, ilma namaatiitu akka sheeyxaan ta'e. Wallaa hin ta'inaa warra shira shiruu qofa osoo yaaduu mataansaa albee. Wallaa hin ta'inaa nama waanyoo waanyuuf hanqina barbaadu kan qalbiin daandee. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, dogongora keenya meenarraa dhagaya. Irra guddaan namaa biyyarraa fagaatee jiruu baqattummaa dimokiraasii se'a. Itti gaafatamummaaf hin qabu dirqamaas, jiruun baqaa raha. Haadha abbaa yookaan obboleeyyan kiyyaan hin jirtu to'annaan, akkaan fedheen ta'a. Eenyuun na gaafata mirga kiyya guutuu? Halkanii fi guyyaa sa'aan fedheen galaa, sa'aan fedheen baha je'ee gariin namaa gosa badii hundaaf haalli mijaa'uu fi waan gaarii se'a. Hin fudhatan gorsa, tarii gorsanillee gorsa badii se'a. Ani nama guddaa hin taane daa'imaa of tiisuu hin danda'a. Hin barbaadu gorsa, anaatu if beekaa, gorsi koo nagaya jechuun siif deebisa deebisaa jeeqamtuu kan qabne nagaya. Haalli nama kanaa of tuultummaaf qalbii dhukkuba fokkotaa boodarraa kan ka'e kan jibbansaaf waanyoo haqa diduudhaa fi namoota tuffachuu irratti hundaa'e. Haqa didee deema. Fedhinnaa lubbuu fi shaytaan duuka bu'ee hidda kanatti ta'e maaliif hin baranne yoo namni isaan jedhe, qaanfii takka malee sheekha baluu jala taa'ee hin baradhu, diinii isa jala taa'ee je'ee siif deebisa deebisaa wallaalaa tan warra hongee. Fedhinnaa isaa hordofuun irra hedduun namaa wallaalaan joon jedhe. Sisaaxiluuf miti akkas ta'e fi waan kana jee, dhiifama naa godha warri jechi kiyya kanaan waliin bu'e. Zinaa tan sii fayyamamte malee laaluun dhorkaa gara dubartootaa faaya dhiira jeequ hedduudhaatu jara dhalaarraa mul'ata. Kanaaf laaluu dhabuu faayiduma teenyaa keessatti mul'ata. Irra hedduun dhiiraa eega keessa bu'ee bahuuf tattaafataa, bahuudhaaf rakkataa. Akkasirra garuu ittuma dhiyaachuu dhabuutu furmaata. Hin laalin ofitti, hin laaltee bira kutuun imaana gaafata. Gaafa ijji laaltee qalbii dabarsite qalbii keessaa baasuun namatti ulfaata. Shayxaanin of diinaa laalchuma ijaa shan ka'umsa godhata, hillima isaa seennaan taani si dabarsuuf haala mijeeffata. Osoo ati hin beekne waa xiqquma xiqqoon karaa si buufata, osuma si hin deemu sodaa rabbiitirraa mogga si baafata. Mogga si baafannaa wanti halaal hundi haraam si fakkaata, wulii dirree baatee sodaa malee haraam keessa gangalatta. Kanaaf rabbiin zinaa ittiin dhiyaatinaa je'ee ni dubbata, garuu zinaa jechuun namni waliin rafuu qofa nu fakkaata. Ijaaf gurri harki hatta arrabnillee qooda zinaa baata. Zinaa ijaa jechuun, zinaa ijaa jechuun viidiyoo bilbiltee qaama isii ilaaltaa, zinaa gurraa jechuun zinaa si haasofti, miira keessa lixxee irraa dhaggeeffatta, waan si bira hin jirreen baltaatee balbaltee dhiitooytee rakkatta. Zinaan arrabaa immoo haasawa gadheedhaa saalfii takka malee isitti haasoyta. Zinaan harkaa garuu tana hunda caalti, walitti dhiyaachuudhaan harkaanuu qabatta. Dubbiin harka keenyaan achi booda atuu maal isii gaafatta, haa ta'uutii garuu zinaa mirkaneessuuf farjiitee gaafatta. Waan farjiin hojjetteen zinaan hojjetamuu san mirkaneeffatta. If dhahuu hin dandeessu, atuu achi booda eessatti irraa oolta eega asii limte. Walloo xumurree jirraatii kanatti aansee nashidaa jennu. Nashidaa jennu. Akkuma beekamu minisgoonni gaaddisa Islaamaa beekamoon Obbo Hussein, Ustaaz Hussein dabalachuudhaan hamma lafa.